Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya jirtu bakka jiraattan bakka isin jirtan hundaa nageenya jiraatu fayyaa keessan nagaa keessan isiniin jecha har'a wanti isinii qabadhee dhufe maali yoo jettani akkuma beekamu kaleessa ajjiifaan baane turre baanee jaartiin isaa ishiin mortuun suni hin baane jennaan diddee ani sin faana hin bahu sin baha jettee nu diddee jechuudha achiin kadhatee dadhabee nuti immoo baanee bashannannee baqa wookii goonii jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota keenya misaallee alumaa nyaanne baqa waan hunda haalaa fayyadamnee bakka bashannanaallee deddeemne jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Akkasitti hanajji gatee manatti deebi'ee jechuudha. Isa gatee osoo hin ta'in naman dubbisa jedhee na biraa goree ani immoo bakka dhaabadhee sana eeguu jedhee manatti galee inni manatti galuu baqa tulluudhuma taateen na eegdee jechuudha. Dhiitoftee amma wayii geessee dhoohu malamtuu ishii namni jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Gallaan eessa dhexxanii naan jette ani daa'ima miti kan na gaafattu waan akkasii eessa dhannee yoo barbaadde nu faana deemtee arguu qabdiyyuu malee ani waan isheetti mun qabu jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Ijoollee daa'ima waan akkasii gaafatan malee nama guddaan gaafatanii jechuudha. Yoo immoo bakka deemne barbaadde silaa nu faana deemtee bakka nuti deemne nu faana deemtee bashannantee akkuma keenya guyyaan ayyaana waan ta'eef yoo aarii qabaatte illee aarii ishee dhiiste silaa akkasitti nu faana bahuu qabdi jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Erga mana tokko keessa waliin jiraanne walumaan baane walumaan bashannanne walumaan nyaanne akkasitti deebi'uu qabna malee maal tokko bokkoo taa'ee tokko immoo bashannanuu hin qabu silaa. Osoo ishiin beektee jechuudha. Ishiin waan akkasii hin beektu ishiin xiqqoo hin dhukkuba sammuuni. Xiqqoo miti garuu guddaadhuma dhukkuba jedhee yaada hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Bakka na xaxxarfitee jennaani ishii dadhabee eessa dhaqxanii quuftanii nyaatanii dhuddanii maal nyaattanii jette waan akkasii na gaafattu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Ajjiidhuma na seeteetu bakka arrabumaan na eegaltee zimmumaan jalaa jedhee obsumaan godhadhee ishiin na dhiisuu diddee bakka an zimmuma jedheen ta'a jechuudha akkuma nama hin dhageenye hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya guyyaan illee dhiida gizeen illee dhiida bakka wal loluu hin qabnu jedhee obsumaan naa kenni yaa rabbi jedhee rabbuma koo kadhadhee obsumaan hin taa'u jira jechuudha. Ishiin rabbi daddarbitannaanini ka'ee kaballaa isheetti oofee jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa obsi narra darbee jennaan ka'ee kaballaa isheetti oofee jennaan bakka osuma isin arrabsitu asitti wal tumnee wal gangalchine tumee wal quufne jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kaatee osuma na arrabsitu warra ollaa deemte natti fakkaata. Luugama ishee ofitti keessee baaltoo ishee ofitti keessee akkasitti kuttee jechuudha. Annaa wajjin dhufe immoo waan kana hundayyuu ittiin hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa wal tumnee wal quufnee kaanee ajiin akkasitti dhufe jechuudha. Erga waan hundaaf hin dhee jechuudha. Ofuma keenyaa wal dhiisne illee nama walirraa illee nu hin qabne ofuma keenya ammoo wal tumnu wal tumnee wal quufnee dhiisnee jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Ajiin immoo erga nuti wal dhiisnee tatee jirru dhufe salaam nuun jedhee uffata isaa jijjiirratee gadi ba'ee jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Ishiin illee baatee inni illee ba'ee ishiin asuma jirtu warra ollaa buna dhugatte. Inni akka wal lolellee quban qabu xobee uummata ta'ee taa'aa jirra. Lola keenya inni quban qabu jechuudha. Ishiinis ittiin himne anis ittiin himne zimuma zimuma jenneen inni illee uffata isaa qayyaratee akkasitti. Hin ba'ee asuma ga'ee deebi'e jedhee ba'ee ishiin immoo warra ollaa buna dhugattee deemtee jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Ishiin duruu hudduu ishee gadi taa'uun jaalatti mandara warra deemu jaalatti. Waan mana jibbisiisan hin beeku isin jedhu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Ameeraa kiyya dhoksadhee ajji eegaa yookiin anaa baasu yookiin ishee haa baasu akkasitti immoo mana keessa mana tokko keessa yoo jiraanne wal ajjeesuu dandeenya jechuudha. Wal ajjeesnee nama gumaa ta'uurra addumaan deemu wayyaan isin jedhu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Ani immoo daa'ima kiyyaa jechan xiqqoo mataa jalaa gadi qaqqabadha malee osoo daa'imni kiyya ishii bira jiraachuu baattee guyyaa tokkotti dhahee ishee ajjeesaa jechuudha. Maaliif obsa na fixachiistee jechuudha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa. Kanaafuu kaameeraa kiyya dhoksadhee taa'ee ajji eegaa madhuma sagantaa kiyyaatti na hordofaa firraa kiyyaa waan hundaa ajiitti himaa jechuudha. Alaikum salaam. Mana sirreessuudha. Namatti sun. Mandara ishii deemte gaa. Mandara ishii deemte gaa. Mandara maaltu jira? Mandara maaltu jira? Maa mana teesse ishee? Ishii mana taa'u rabbi si agarsiise. Mandara maaltu jira waan siin jedhe. Buna dhugaa jettee mandaratti fiiddu guyyaarra. Buna manatti naaf deemte. Itti mikaasheetti amma dhaabbadhee dhugaan jiru. Atoon dhaabdu mee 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 bunni. Nan dhaaba ka qophaa kiyya dhugaa. Moo bakka ani jira dhuddunee fata. Kun ati dhuftee mee nan dhaaba amma. Yeroo qophaa kiyya dhugaa ishiin illee mandara jirtee ati illee mana hin jirtu eenyu faana dhugame. Jinni faana dhugame. Yaa dhaabdee isuma jiru ta'aa. Ishiin on teessoo eenyu akkamittiin dhaaba? Baa warri wallaa jiru ree. Eenyumatti dhufte dhaaba eedhise. Amma nan dhaaban. Rakkoo Qaylaa bira malu. tole. Yaa isii yaa ati yeroo hunda mana keessa abboo maala ati illee dura akkana turre maal. Ishiin na balleessa kan nama faana badaa faana ooluun nama balleessa. Nama gaarii faana yoo oolte gaariidhuma taate nama badaa faana yoo oolte badaadhuma taate. Guyyamarraa amallee keessi jira waraasillee takka jedhe dura akkanaa miti dura amma bar manummaan kun uumee kun manumaa harriseera maali. Maal arame akkanarra akkamitti tarra gisee meeqa xaragan. La ol dachaa tatta'u malee maal gurguruu malee maal maal abboo qabatanii dalagattuu deemuun kenne. Sitti mee ani sitti mee nama badaa faana ooluun badaadhuma nama godhaan siin jedhe. Dalagat deemuun kenne siin jedhe. Leesh deebi'a dalagaatti gara torbee tokko qaba. Qansiraa olii gadi deemuun jedhu akkasii. Maal ati hojjettu? Akka kun banamu maa. Moo asirraati nyaatee Akka kun banamu akka kun banamu iida kana. Moo namaa miti boqonnaa fudhadhu siin jaani. Boqonnaa kala guyyaa meeqa irratti si gaafan. Ati hoo ati gam guyyaa hundaan hojjannee akka. Guyyaa sadii iidarra guyyaa sadii maatichi kana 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 godhu. Guyyaa sadii iidarra ati illee ka'ee hojjedhu kam. Ganaa namatti wanni jetta. Dhagee amma waa'ee isaarra hin jirru waa'ee dalagaarra hin jirru amma. Niitii kee ishii maraatu waan na goota argitee naa si biraa deebi'e. Si biraa deeme. Maal? Niitii kee ishii maraattu sana kaleessa. Maaltu maaltu? Kaleessa Guyyaa nama qaanne. Niitii kee ishii maraattu sana. Maaltu maaltu maal taate? Yeroo wajjin baanee ol deebinu. Bokokkitee mutulluu taatee na eegde eessa dhaqxanii maal nyaatanii bakka bashannanaa bakka kam dhaqxanii maal si nyaachisa jiini akkam. Maal rakkoo warra ittiin ture? Maafin itti hima? Waan nyaatte bakka irratti ittiin ture. Ani wayin daa'ima ta'e immoo wayi Bakka karameelaa akkanaa ittiin nanne ta'e kan nake. iddoo hadiiqaa akkanaa nanne nyaata akkanaa nyaanne foon nyaanne itti maal rakkoo warri? Maafin itti hima? Itti himta rakkoo maal badii qaba kun? Ee badii qaba. Maaliifin itti hima? Ishiin maal deemtee laaliin bakka dhaqxe? Isin Maaf nu faana hin deemne? erga diddeeti ati edumaayyuu waan nyaatte dhiiftee waan hin nyaanne illee irra dabaltee itti himuu qabda. Maaliifin itti hima? Isii aarsuuf. La inni aarsaa wayii seexana miti kan naarii ishii jaaladhu. Ishii taarii namaa jaalata malee ani hin jaaladhu. Kalaas kanaafuu erga waan guddalee dhugamaa itti muka waan akkana. Maafin hima inni himuun siin jedhe inni himu. Kan akkasii immoo ishuma na barsiisa. Silaa deemtee ilaaluu qabdi. Isa bichaadha seete teessee na arrabsiti teessee waan hin taane naan jetti. Maal waan hin taane hin jettu? Na arrabsiti ree maaliin ishee beekara sammuu hin qabdu kaaniititti. Isiniin kun laal allaal obsee obsee obsa kana fixadhee jennaan isin lachanuu gabbaasee ulaas ni qollofa. Ee wayyayyuu ishuma gabbaasitti qollofe. Isin lachanuu siif isiillee Ani akkasuma barbaadayyuu. gabbaasee ulaas ni qollofe bakka feetan deemtaniiti san booda anta abbaa barbaade ta fedhe fuudhee mana kana galfadha booda anaafis wal hin beeku. Kanaa miti jennaan qaxi jettanii akka intala namaatti wal jaalattanii akka masaanuutti wal kabajanii mana kana keessa taa'u. Masaanuu wal kabajisla. Ee wal kabaja akkam wal hin kabajne. Ee akkas jiraachuu malee ganamaa galgala abbummaa maal akkuma yaakii maal. Hayi isin fuudhura sheetaan fuudhanii waliin jiraachuu wayyuu. Fuudhina sheetaan. Sheetana fuudhuu feete. Jechuun gaa an yaa'i an sheexanummaan wayi jiruu mana kanaa an jiraatanatti fakkaanne sheexanni bari yoo osoo afaan isaa beekan yaani jiru nagaa wajji jiraataniiti. Ishii dhagaa kan sammuu hin qabne ishii akkana tatta'a. Yoo nala ba'ee dhufe eessa dhaqxee yoo mana waliin maal godhaa oolte maal ishiin akiyyamaa abbaa kiyya kana akkan na gaafattu. Itti himtu maali? Inni maali? Ati lala yoo itti himte afaan kana sirraa jetaasi. Narraa citee inni himu. Waan dalite waan akkana ta'an abbo maal? Inni- Eessa dhaqxan? Abba kanaan akkam kaatan akkana ta'an. Maaliif Maal inni- nyaattan kana nyaanne? Maaliif inni ishiin illee natti ni minnan illee itti himu. Maal rakkoo yoo maa walii amma ati waan fitoo nagaatu si himaa jiru? Maal rakkoo ati Aadi ati jaarsa kiyya naa himi ishiin hoo maal kiyya eetti? masaanuu jeeti. Inni himu. Amma tokko maraata ati yaa ishii yaa ana akkana ta'uu baannaan mana keessatti wal ajjeesna. Kan wanni maratadhu jiru yaasii yaasii maratadhu taatan isin lamaantu mana kana ta'a yaani yoo wal jibbatte isin lamaantu siiba. Ana immoo Amma dhageeffa nama hajjiin dubartii fuudhu jaartii fuudhu dhabee rakkataa Akkana maarree jettanii naa yaadina. Atuma ka uffata kan jijjiirtu hin beekna. Naa yaadina. Kanaafuu waliigalaa akka intala namaatti amma jirti. Mandara jirti gaa mandara deddeemti. Yoo dhufte ittiin akkana nuun jedhaa jira dhageeffadhu. Ittiin dubbadhu. Akkana nuun jedhaa jiraati. Amala keenya sirreeffannee wal jaalannee mana kana keessa jiraachuu wayyamu. Ani anaafatillee ari'amuu wayyaa jettaan. Afaan Oromoo gabaabaa kana ittiin jechuudha. Ittiin himan. Atumaan itti himan. Hin himan. Waa'ee meeshaa ta'e moo kan inni oliif gasin deddeebisuun. Deddeebisuun kamaree wanni deddeebisuun jiru bara afaaniin dubbataa kee malee deemisi hin jenne. Mandara akka ittiin hin jenne bara yoo isin seente akkana akkana jedhaa jiraati waliigallee jiraannaa jedheen. Yaani akkana walii yeroo hunda yaa'ee walitti wannaa gochuun gaarii miti waliigallee akka intala namaatti mana keessa yoo jiraan inni illee dubbatu jettee itti himta. Yoo isin kana hunda kunillee naan ta'u akkanaan barbaadu jettanii waliigaluu dadhabdanii mire isin lachanuu allaaf ta'anii. Amma tokko keenya marata qulqullina. Asin jedhe tokko wanni isin maratan walii galtanii jiraattan isin lamaan. Walii galuu hin dandeenyu. Hin dandeettanii mire hin dandeettanii mire allaaf ta'aleekum yaa bakka feetan deema. Isin lachuu fedhu. Lees tokko maratuu hin dandeessu. Hin danda'u tokko maratu. Kalaan ani isin lachanuu jaartii tiyya. Ammallee na tumsee na quufteeti mandara ishii deemte. Abbaan dandeeyaa tumu anna waliin nagalchu. Kalaas gaa ani mataa irratti baheetu maa oolu. Yoo dandeete si haa tumtu yoo dandeete tumi akkasii walumaa hodhaati mana keessa ta'a. Tamam, humna qaban haa jiraatu. Kan humna hin qabne aduu. Akkas yoo humna qabaatte tumii jiraadhu yoo humna dhabde si tumtee akkas si dalagsiifatte si jiraachiftu yoo humna qabaatte tumii dalagsiifadhe dalagsiifadhu akkas jiraachisi. Ani mee waan hin zimmi je'eef hin zimmi ishii jalaa je'e malee wallee mataa irratti ishii bahee mataa ishii gadi cafaqa. Cafaqe. Ishii illee garuu yoo si cafatte na cafatte hin La nan cafaqe. Yoo feetan wal waraana yoo feetan wal waraana yoo feetan wal waan feetan wal godha ani wanti na dhaqu jiru garuu bakka an jiru wal tuuxanii. Ila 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 amba ila bakka godnaan jiru. Anaa mana keessa jiru waltum na ittiin walitti kaasaniiti isin lachanuu dhiiteen ija isin keessa baasa. Kana beeka. Maal abboon manni hayawaanni mana keessa wal ga'e akkanatti mataa nu nyaata yaaki. Ganama yaa'i, galgala yaa'i, guyyaa yaa'i, halka hirriba keessa yeroo rafan yaa'i. Maal abboo yeroo kan abboo ani. Ani sammuu qabdu eenshi sodaachaa jirame guyyaa tokko billaan na waraante eenshi sodaadha. Kalaas. Innaati mana hin jirre nan sodaadha lubbuun natti fiddi. Garuu isheen fayyaa ishee ta'e? Gaafa durina gaafatta maal beektu? Simi jaartii kee miti ati gaafattee hin fuune? Fayyaan qaba siin jette sila? Ana beeka si gaafadhu siin jedhe. Akkamitti ishee gaafadha? Kaasa dhiisi gaafa hin gaafate. Maal miitare? Maal abbuun manni kana maal banii aadama kana maal takka dhaladhee waan akkana agarra abboon. Haybi namni jaartii afur fuudhee mana tokko keessa jiraachisaa jira. Maashaallah mana tokko keessa. Horiidha. Manuma tokko keessa. Horiidha. Manuma tokko keessa dubartii afur fuudhee nama jiraachuu beekan. Ka dubartiin waa takka. Atillee afur fuudhi. Waa takka waliin hin dubbanne. Atillee afur fuudhi. Haadirii malee kana godhi wal kaatee godhuu malee walii ajajamanii akka yaa'anii nama hiriyyaatti wajji jiraatan dubartii afur mana tokko keessa. Fuudhi taatee afur. Isin ammoo yaa'anii ibiddaaf jedha walitti taatanii ganama yaa'i galgala yaa'i uummanni ollaa jiraachuu dadhabe. Yaa'ii nama keessanii. Umma ollaan jiraachuu dadhabe. Maal abboon yoo ala baa'onummaan ofii qaanfadhe. Maal jechuudha? Kun hunduu gocha keeti. Maal godhe? Maal godhe? Niitii maraattuu fuute. Kun hunduu sababa kan keeti. Harka gadi qabe. Osoo ati manaa baa'u. Harka gadi qabe. Osoo ati manaa yaani harakaata gootee namitti san faana waa isin jette dhageetee manaa ba'uu baatte. Namitti sana hin jedhin. Maqaa sabboontuu hin dhayin. Maqaa ishee hin dhayin. Ana kaballaa sitti oofilla ijatti hin baasin. Maal kaballaan hin ta'uufta? Ishiittuu kaballaan oofne. Niitii kee ishee bobaatuttuu kaballaan oofne. Garuu maqaadha sabboontoonni na fuulduratti fiddee beekadhu. Siif isiillee ana hodhite samii keessa. Siif isiillee isitti ol dhiite. Harakaata cinqii waan isin ooftan kan hin danda'u wallaan. Waan cinqii nan ta'uti. Sadaffaa isin irra fuudhu akkas feetanii? Sadaffaa fuudheeti qaxi jettanii akkasitti wal kabajanii jiraattanii? Fuudhi lama taane ishii gadi cafaqna. Lama taane wal cafataniif hin jiru. Sadaffaa isin irra fuudheeti yoo barbaachisu isiin sun ammoo isin lachanuu mana kana keessa yaani akka isin irratti goisu. San feetanii? Fuudhi. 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 Fuudhi ammoo fuudhi jettaa osoo isii amma miila mana kana miila ol kaa'atte amma ka ibiddaa yaani akka ibiddaa wannaa ta'u si. Leesh maaltu natti hir'atan? Wanti natti hir'atu hin jiru. Fuutee dhiiste. Niitii dhuma kee ishii bobaatu sana naaffaan ajjeesa malee. Ishee iyyuu hin fuutee? Laa hawla walaa quwwata illaa Maal abboo osoo hin gahiin mataa nurraa fixanii yaade. Osoo hin gahiin coggaarran nurraa xame osoo hin gahiin sukkaara nurraa qabsiisuu danda'a xiqqoota. Maal ati firii murtaa'aa taatee jiraatta firii taatee kunoo irreessa kana dhiibaa deemtaati. Murtaa maaltu murtaa dhabbo? Hojiin qabdu maaliin qabdu? Hojii san dalaguu wayyu? Ciisaa oolta. La dalagaa san dalaguu wayyu? Dalagiree. Anamma xiqqoo inumaa bakka hojii hojii fi rakkan inchi hin qabne sanitti xiqqoo wayyaa qaba malee osoo dalagaa ala dalagaa manatti akkan qabriin kun natti wanna ta'aa jiraate qaata reeffi kiyyaan jiru yoon hin beeku. Reeffi keeyyuu qaata ittiin Kabajni isiniin ta'u laal. Kabaja hin beektan abbaan an uummata kabaja hin beekne dubartii malee waan akkana agarre. Kabajni hin ta'u. Dubartiin arrabsiin dubartuma keessaa Laa baate. dubartii guutuu hin jenneen. Dubartii hunda hin jenne. Dubartuma hunda arrabsaa. Hunda hin jenne. Ta akka teessanii tana ta kabaja hin beekne. Ta yoo koottu waan akkanaa sii goona jedhan waan akkanaa fedhu. Ni Yoo fedhati gaa. ka yoo akkana waan irra kaa'ani abadan foon harree yoo saan irra kaa'ani yaani lafarra gangalatuuf deemaa jedha. Foon harree? Ee. Qaltee beektamu. Akka jedhan an hin beeku. Kanaafuu isinillee akkuma foon harree sanii bakka kabajaa dhiiftanii lafarra gangalachuu fiidan. Maal abboon mana kanaa? Ishiidha itti mira ishiidha. Ishiidha kan kabajaa wallee uffatan bittaaf hin barbaadu. Kan hin baane hin barbaadu. Kan akkanan sii godhu hin barbaadu. Ishiidha kan kabajaa hin beekne itti miga. Maal walitti qabdee nu abaartanu? Walitti qabdee nu abaariiniti. Kabajaa hin beektan. Atillee sanuma. Anis sanuma. Amma of gaarii gootee isin hin jirtu of mimmi'eessitee akka ani si jibbuuf hin ta'u. Qajeelaa si lachuu wal gorsaati. Akka namaatti jiraadha mana keessa. Yoo hin jiraatte yoo ta'e immoo yaa kee ani dadhabeeti kabajaan narraa deema bakka feetan deema. Ani isin barbaachan deema. Walaasii walaa isii miila takka fuudhee eessa jirtanii jedhee isin gaafachuu hin deema. Murteeffattee qopheeffattee. An qaata murteeffadha. Kan biraa qopheeffattee jirta. An qopheeffadha hin qabaan duraa an qopheeffachuuf isaa natti hin gaafatu. Maashaallah. Maashaallah. Inni akkatti si ilaalame abbuma qabeenyaa fakkaata inni akkatti irree dhiibaa deemtu kana. Boodigaardii nama barbaadu wayii fakkaata. Maashaallah maashaallah jedhe maashaallah Jedhu. An galgala kana dhibamee yookaan waan wayii dhiisitu gaafata. Hin jedhu. Hin jedhu. Aftarmoo wayii si ani si duuba fiigde dubartii. Ija hin qabdu silaa. Alhamdulillah haftaamiin nagaa hin jiraare. Fayyaa guutuu qaba, ija qaba, gurra qaba, afaan qaba, harka lamaan qaba, miila lamaan qaba. Haftaamiidha rabbii kiyya galannaa gahu. Isin haftaamii jechuun wanni isin itti beektan nama birrii qabu beektanii mire an miti. An birriif kana kana argadhu nyaadha, dhabuun dhiisa, yoo dhabe rafa. An wanni barbaadu rabbii kiyyarraa nagaa guutuu fi fayyaa qofan barbaada. Kuni ati fayyaa qabaannaa hin dhufu. Dubartii ilaalee fuudhee Hin dhufu. Fayyaa qabaannaa eewa tama fuudhe isa irra yaa akii wanni isii tiyyaame amma ishee ni kaan fuudhaame waan isiin qabdu yoo irraa fuudhee nyaadhe rabbi nan gaafatu. Kalas amma ishee maali haraamatti hin dalagin jalaa hatiin isimarraa fudhadhee yoo nyaadhe rakkoo hin qabu. Afaan Oromooti kun si galee. Kanaafuu ati akkana taatee haftaamii fakkaata maarree fakkaata alhamdulillah eenyu fakkaadha haftaamis isi amma afaan hin jettan kanallee ta'ee isin garsiisuu danda'a. Rabbaa jedhu gizuma sana ilaalla gizuma taatee agarsiistu sana. Maal uummanni akkana isin amma laal siif isiillee guyyaa keessattu isin egeera. Guyyaa isheetu ishii gahe jedhe. Keessan Guyyaa maaliif abadan keessan lachuu an Guyyaan kan isii waan na bira hin jiraanneef si amma jajee si amma ati akkanaa ta'e maarra siin jedhee isii gadi hin qabu. Dhaqee si waama jedhee Dhaqeeffadhu kaa isin Dhaqee si lachan waamuu? isin lachan laa amma wanni na yaamtuuf illee hin jiru amma sitti himaa jira. Yeroo biraallee isin harkaa tokko isin lamaan wal bira kaa'eeti isinitti hima. Ani yaani walaa isirraallee waan kaa'u walaa isirraallee waan kaa'u isin lachanuu isin bira kaa'ee gurra keessa irratti isinitti hima. Isin ta'a ni fudhattani isin hin ta'u hin fudhattanii jechuudha. Wanni an beeku Inshallah. wanni an beeku tokkoof tokko akkanaaf akkana malee akkana akkana naaf ta'u. Adii sitti hima si ta'a ni fudhatta sin ta'u ni dhiifta jechuudha. Walaa isii yaasi. An kana beeka afaan Oromoo. Malee shururuu Ati maal maarree ati meeshaa mandara deemaa ooltume. Maal gooti mandara namaarra. Ati baanaan meema baati mana kana keessatti si mana jiru argite si. Wan nyaattan kaa yoo ta'e isin illee mana teetti wan nyaattanii saniif bara wan nyaattan. Wan nyaattan Nama gartee jechuudha. Akka saree fi kunu saree raqa nyaattuu asirra bo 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 kunu. Mee nagaumaa yoo Nama gartee jechuudha. yoo wal jaalattanii nagaumaa mana keessatti wal jaalattanii wajji taphataa. Kuuyyoo mana xarage kun kushiinaa seenee waa Hin dalagaa. beektu gaashee. Kuuyyoo kuuyyoo kushiinaa Keessa moobaayilii ishee akkana gochuu. kun yoo hammaama dhige kun saala xaragaa. Kuuyyoo huccuu mije kun bishaan ani yoo gargaara yoo akkasitti hojjetani mee maaluma bada jedhee. Yoo Hin beektu jaalatan reeshin kan akkasii qophaa guddatte. Hin barsiiftare. Qofaa jiraata. Hin barsiifta. Nama baratu miti ree. Yoo isheen akkas hin beekne masaanuteetiin hin barsiifta. Wanni akkanaati obboleettii kootu waan akkanaati waan akkanaa Ishiin hojjetu. akkas hin beektu. Itti himtee beektaa? Hin beektu ishiin. Itti himtee beektaa? Ee, itti himtee beekta. Yoo ati itti Guyyaa himte- baay'eetti beeka. Ufuu, Allah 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 gaaraan dhugubate akkuma ta'anummaa. Yookaan isin yaani biyyoo kanaa yoo ba'u naa wayyaa. Beenuma kuti. Wali isin dhiiseeti asii osoo Amma ishii daa'ima kun deebisi malee kuti. Daa'ima kee maraadhee isin lamaan kana jidduu deebisa. Innaa sana waliin hin teenyu eenyu jennee waliin hin teenyu. Daa'ima fudhannaan deemu jechuudha. Laa asuma taa'ee seegan. Daa'ima fudhannaan deemu jechuudha. Eessan deema asuma taa'ee. Hin jiru. Ishiin mana biraa kireeffatti gaa. Hin jiru. Silaa manuma kana dhiisee fi mana biraa. Maqaa daa'ima natti hin maqaa daa'ima wanna dhuftu hin jiru. Maqaa daa'ima ammoo wanna dhuftu hin jiru. Daa'imni sii kennamu hin jiru. Walii galtanii Akkamitti jiraatan. daa'imni naa kennamu hin jiru. Walii galtanii jiraattanii kabajaadhaan mana keessa haala wasaalaan fooqiraasi. San diddanii isin lachanuu dhiitichummaa kana keessa isin baasan jaartii bara mana fuudha. Maashaallah. Kubbaa nu seete mana keessa nu dhiise. Kubbaa wayya kaasee kubbaan kabaja qabdiiti. Eessa deemta reetam? Eessa dhadha akkuma niitii keetti soliif gad deemuu jaalatta? Maal si gadi bakkaatee? Maal iddoon gadi isin hin taa'u moo? Maal si gadi? Iddoo isin dhukkuba yoo gatteessan. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kunoo waan ajjinnaan argitanii jirtanii of kabajanii jiraattanii waliin jiraattanii of kabajuu baannaan immoo sillachuu deemtanii ani immoo kan biraa fuudhaa naan jedhe inni kan biraa qopheeffatee illee jira natti fakkaata. Niitiin isaa ishiin mata dhabeettiin yoomuu gadi hin jettu yoomuu baqa nagaan taatu jechuudha. Akkasumas hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa waan hordoftaniif ulfaadhaa kabajamaa jiraadhaa. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naa turaa.